kabajamtoota daawwattoota keenya OBN irraa kan isin bira ga'u qophiin keenya aanaa dhufuu eegaluudhaaf jira. Qophii keenya kanaan egaa namoota ogummaa garaagaraa irratti hojjetanidha kan nuti keessummaa goonee isin biraan geenyu. Arrasigaa akkuma argaa jirtan keessummaa tokkoon ofirraa qaba. Obbo Taayyee Dhugaasaa jedhamu. Obbo Taayyee Dhugaasaan egaa abbaa Taayee Taayee Gumsa naannoo Oromiyaatti qindeessaa reed pilaaniiti. Egaa isaan waa baay'eedha kan isaan hojjetanii jiranu. Muuxxannoo hojii isaanii kan nu qoodan ta'uu jechuudha. Akkas nu waliin turtaniin kabajaani isin affeeraa. Egaa Obbo Taayyee paarkii Inxooxxoo keessattidha kan nuti argamnu. Paarkiin Inxooxxoo kun immoo akkuma arginu egaa bosonaan uwwisamee jiramti. Baay'ee namatti tola. Dhugaadha. Miidhagina magaalaa Finfinnee ta'ellee jira. Egaa isin hojii keessaniini irra jireessaan bosonaa wajjin waan wal qabatudha kan isin hojjechaa yoonas geessanii jirtanu. Namoota hedduutiif muuxxannoo baay'ee dabarsaniitu kan isin jirtanu. Gara hojii keessaniitti dhufuu keenyaan duratti isuma ijoollummaa keessaniitiin ajal qabnuti. Obbo Taayyeen eessatti dhalatanii guddatanii isa jedhu daawwattoota keenya biraa nageenya. Tolee galatoomii ani baadiyyaa itti dhaladhe godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jaar Dagaa jaartee ganda kooticha bakka addaa Jaarraa jedhamtutti akkuma Inxooxxoo kana bakka bosonaan marfamee jirutti achittiin dhaladhe guddadhe. Hayyee haalli guddina keessanii maal fakkaata ture jechuun barnootaan wal qabatee barnoota eessatti eegaltanii? Tokkooti amma ja'aatti mana barumsaa Jaar Dagaa kan jedhamu sa'aatii tokkoof walakkaa miillaan deemetaniin baladhe. Achiin booda immoo manni barumsaa Anjiruu Shawaan Budoowaa jira. Achi torbaatii jalqabee immoo hamma xumuraatti sadarkaa bakka adda addaatti baradhe. Garuu tokkooti amma ja'aatti Jaar Dagaatti baradhe. Achiin booda gara Shawaan Budoo dhufe. Tole egaa Obbo Taayyeen nama qubee afaan Oromoo yeroo jalqaba afaan Oromootiin barnoonni afaan Oromoo kun baratamuu jalqabetti nama barsiisaa turedha. Inumaayyuu maqaan isaanii Obbo Taayyee Dhugaasaatu hin ta'in Taayyee Qubee jedhamee waamamaa. Irra jireessaanii waan jedhuun nagahee kun hammam dhugaadha? Sirriidha. Actually akkuma ani yeroo jiruu jalqabee ani bara 83 kolleejjii irraa eebbifamee hojii jalqabee bara jijjiiramaa ture. 83 immoo ani ofii koo qubee bara 84 baradhe. 85 kaasee immoo bara mootummaa Ce'umsaa afaan keessaniin hojjedhaa jedhee akka mootummaa Oromiyaatti labsiin labsame. Ani duraan baradhe waan jiruuf namoota hojjettoota mootummaa bakka ani hojjechaa jira san aanaa Bacooman magaalaa Finca'aatti hojjettoota mootummaa walitti qabeenya hunduma isaanii sa'aatii 9:00 hamma 9:11 walakkaatti hojii mootummaa dhaabanii akka isaan baratan murtooma kaabinee yeroo sanaatiin murtuu godinaa waajjira barnoota Wallagga Bahaatiin Wallagga jedhama yeroo sana. Sanaan murtoon kenname namni hojii afaan isaatiin hojjetu waan jedhameef hojjettoota mootummaa gara marsaa 3 barsiise. Bara 85 fi 86 hojjettoota mootummaa maranatu barsiise. Guddina afaaniitiifis guddina afaan Oromootiif bu'aa guddaa akkasiin buustaniin hubachaa jira. Amma hojiidhaan iddoo isaan jiran faa quba qabdu? Namooti baay'een namoota gurguddoon bakka hedduu jiru. Yeroo sana hojjetaa mootummaa qofa miti ni barsiisa. Hojjetootillee barattootillee marsaa 2ffaa 3ffaa isaanii ni barsiise. Maaliifi yeroo sana afaan kun akka ammaa kana hin dagaage. Amma guddatee sadarkaa yuunivarsiitti kennamaa jira. Yeroo sana garuu seerri afaan Oromoo waan 4 yoo beekte jabaa, laafaa, dheeraa, gabaabaa, irra buta kana barte jennaan afaan Oromoo dubbisuu barreessuu dandeessa. Afaan Oromoo gaarummaasaa afaanota kaanirraa yoo addan isa godhu akka dubbatteetti barreessita. Akka dubbatteetti hin barreessitu taanaan jechisuun hiika isaan jijjiirama. Kanaafi namooti hedduun bakka hedduu jiru. Sadarkaa dooktarii irra jiran jiru, sartifikeetii yeroo sana nuti ilaallee fi akkasittiin barumsa kana barsiisaa ture. Ogummaa keessaniin waan guddaa biyyaaf nama buustanii jirtanudha. Egaa guddina afaanii keessattis akkuma duratti jedheera. Daa'ima taatanii osoo boqqolloo eegdanu godoo keessatti waan isin mudate tokkotu jira jedhani. Mee waa'ee isaa nutti hima. Ijoollummaattidha kuni garuu waan ijoollummaa kana waan actually mudannoo baay'eetu jira. Guyyaansaa guyyaa qidaameeti namni qe'een jiru warri keenya baankos gabaaba'ee. Otoo dhufiin hafee kanaaf boqqolloo qe'ee facaasanii jiru warri keenya qe'eetii qabu. Bal'aadha laftisaa galgala gaafa aduun dhiyu kottu godoo boqqolloo kana keessa bulii eegi abbaan kee waan hin jirreef jennaan jettee harmee koo jennaan. Anoo nan sodaadhan deemuun jedheen ati dhiira miti akkam sodaadhan jettee na fuutee dhaqxee godoo sana keessa bakka as eegi bobeessi
halkan bakka akkuma nama godhu eegu eegaa bulii naan jettee na dhiistee galte. Ibidda bobeessee gaafan taa'u waan hundumtuu achi as bineensi waan na ilaalu natti fakkaata bakka achi as ibidda na soraadhe gaafa soraadhu saqalaan jira kan guyyaa ittiin boqqolloo eegnu jaldeessaaf qamale. Godoo keessaa ba'eetanii saqalicharran taa'e halkan ba'e. Otumaan taa'u bakka waan hundumtuu bineensa qeerran sanatti fakkaata naannoon kun. Waanan godhu dhabe amma halkan keessaa gara bariitti waasiku booyyeen dhufeetti namni boqqollootti. Gaafa dhufee kartaam caccabsanii kun achi sagalaara yaabbadde. Namni halkanii hirribaa ka'e maali gaafa fiigee aloon beeku gafarsa ta'e leenca ta'e beeku kanatti namni boqqolloo kana nyaachaa jire. Achi akka natti kolfanii waan an iyyuu booyyeen baqatee deemeera lakkan jiru waayuun argina jira dhufan. Akkasiin ta'e siin jedha. Tole abbaan keessan obbo Dhugaasaan damma isin oomishu akkasumas immoo oomisha bunaas hedduminaan qabu waan jedhu dhagee mee damma kanarratti immoo isin baay'eeuma damma jaallattu jedha. Dhugumadha abbaa sitti mee kanallee mee kunillee icciitiidha damma afaan naniin guddadhe warri keenya horii qabu dammas qabu abbaan kun immoo gaagurteedha bunas qabu buna gaagura keessatti dhu. Gaaf tokko mana barumsaa ooleen galaa kottuu har'a damma asheetiin si nyaachisa damma siin buusa kottuu naan jedhe galgara galgalaa keessa duree fudimismisa lamoo taanee deemne buna keessadha gaagurri sun yaabbatee abbaan koo gaagura baay'ee turre jira achi keessaa tokko filateeti wadarootti dhee yaa'u gaagurtee wadaroodhaan yaabbatu beektoo ta'e. Wadarootti dheeti gadi gadhiise gaagurichi suni afaan isaa irratti kaannisni tuutee jira bakka tuqa jedhama tuqeera yeroo kaannisni keessaa gaagurri guutu dammi keessa guutu gadi baatee afaan irratti tuqxi tuqeera suuta jedheeti wadarootti hidhee inni gadi gadhiise jala dhaabadheen ilaala irraa ol ilaalaan jira dhufte irraa gadi qixxalaman gaafa geessu. Tuqni kaannisaa sun irraa gadi citeeti gaagura dursee mataa koorra doof jedhe dhufe. Achii egaa kaannisni homa dhagna kootti duudiiti mataa kootti duudiiti abbaa koo gaagura irratti dhiisee ani du'e. Bakka mataa kootti namni tokkoon kun jiru bakka tokkoon kun achi gaggabee bishaan natti naqaniitini abbaan kollee achirraa bu'ee gaagura sana hiikeeti fiisaa dammichi baase. Maaliif achitti eegeetaniin otoo isheen lafan ga'iin dura gaagura sana ukkaamseen abbaa kullee baraara buuseen olii gaafas. Egaa mudannoo baay'eedha ijoollummaatti kan isin dabarsitanii waa'ee bosona caatoo maal nuun jettume. Bosona caatoo warri keenyi bosona sana kunuunsaniiti guddisanii bosonni caatoo akkuma biyyaattillee beekamaadha gara hektaara 42,000 namni bosona sana keessa seenee waan kutu aadaatiin. Dhorkamaadha maal jedhu ijoolleellee nama gurguddaallee waa jira achi keessa waan jiruufi yoo seentanii kuttanii hin siin kutaa jedhanii akkasitti namni tokko akka achi keessa seenee hin kunne akkasitti eegisanii guddisan ammayyuu bosonni sun bal'aadha ammayyuu yaa'u kunuunfamaa jira uummata naannootiinis achi keessatti guddanne jechuudha rumaa kaasee. Dhugaadha gaa isin naannoo isin dhalattanii guddattanitti kunuunsi bosonaaf taasifamu baay'ee kan namatti tolu akkuma waliigalaatti Oromiyaa keessatti yoo ilaalle. Bosonni calluma jedhamee hin kutamu bosonaa fi kunuunsa addaati Oromoon kan inni qabu jaalalli isin bosonaaf qabdan ijoollummaa uumaa isin jalqabe immoo akkam? Achumarra na kaasetti barumsa koollee gara bosonaatti barumsa bosonaatti daayivertii godhe waa'ee bosonaa kan hin baradhe durumarraa bosona keessatti dhaladhee waan hin guddeef bakka bosona keessa agiroofoorestirii dha naannoo keenya bosonni hin jirre hin jiru nyaatni hin jirre hin jiru kuduraaf muduraan hin jirre hin jiru ashaboodu waa bitu warra biyya keenya. Even warri kuduraa muduraa warra gijimbila ogiyoo waan jedhamu kun hundumtu urgeessituun waan hundumtu biyya sanatti nu oomishama. Soo sanarraa ka'eetaniin illee barumsa koo gara sanatti duufeetaniin ogummaa bosonaa baradheen isa hojjechaa jira. Hayyeegaa anaaf isin egaa qophii keenya naa dhufuutiin kan nuti wal arginee jirru akkuma daawwattoonni keenyas argaa jiranu paarkiin Xooxxoottidha. Paarkiin Xooxxoo kan inni filadhee fi egaa akkuma arginu baargamoo haa ta'u malee mukkeen hedduutiin kan marfamedha. Paarkiin Xooxxoo kuni miidhagina magaalaa Finfinneetiif lafee duddaa ta'ee kan jirudha. Isin immoo hojiin keessan irra jireessaan bosonaan kan walqabatu kan
ta'efi daawwattoota keenya waliin iddoo kanatti wal arginee xiqqoo irraa dubbanne sanaan boodammoo gara istiidiyoo deemne bal'inaan haasofnaa jedhee waan ayyaadeef iddoo kanatti wal arginee iddoo kana akkamitti ilaallatte? Dhugaa baay'ee dinqiidha. Ani dhufee ilaalallee hin beeku yoo fagoomatti hin ilaala malee dhugaa utubosonni kun hin jiru ta'e aktuwaalii saayintifikaalii magaalaan Finfinnee jiraachuu hin dandeessu. Maaliifi waa miidhagina duwwaa miti waa baay'ee irraa baraaree jira bosonni kun. Utubosonni kun hin jiru ta'e lolaan hin balleessa bokkaan qilleensi magaalaa Finfinneetti balaa guddaa geessuu hin danda'a ture. Miidhagina irra darbeeyyuu ammammoo waan kun hawwannaa turistii biyya alaa ta'eetu jira. Namni kana hojjetes baay'ee galateeffamuu qaba. Dhugaa ani baay'ee bakka gaariin argee dhuguma muummichi ministeera keenyallee kan hojjettu isaaf baay'ee galata guddaan isaa qaba. Ayyee isin waa'ee gurgurtaa kaarboonii irratti hojjechaa kan jirtanu gurgurtaa wanti kaarboonii maal jechuudha mee daawwattoota keenyatti nuuf ibsaame namoonni baay'een kana quba qabu jedhee yaada waan ta'eef. Okkoosiyaa maalidhaa gurgurtaa kaarboonii bira gahiin otoo hin gahiin dura bosonni misoomuu qaba eegamuu qaba inni misoome sun immoo hammisaa beekamuu qaba hammisaa safaramee. Yoo safaramee kaarboonii bal'ina bosonaa dabalee sanu beekamuu qaba. Kaarboniin inni immoo ofitti bosona maannoo qilleensa gubataa kana ofitti tuute sun safaramee beekamuu qaba. Kuni safaramee akka biyyaatti yoo waan safaramee beekamu hin gabaafama warra addu gara addunyaatti hin gabaafama. Sanaan booda immoo paartiin sadaffaa sard paartii dhufee veerifaayi godha sana qulqulleessa. Dhugumadha jarri kun waan isaan hojjetanii jiran kun biyyi kun yookaan Oromiyaa yookaan Itoophiyaan anisheen hojjettee gabaaf dhiyeessite kun dhugaadha kan jedhu. Paartii sadaffaadhaan mirkanaa ergee mirkanaa'ee booddee gara gurgurtaa kaarboniitti seenama jechuudha. So nuti illee kan irratti hundaa'uudhaaf waggoota shanan darban akka Oromiyaatti hojii kan hojjechaa turre gargaarsa baankii addunyaadhaan doolaara miiliyoona 18 arganne isaan waggoota shanan darban hojjechaa turre. Jalqaba gaafa qarshii kana baankiin addunyaa nuu kennu yoo hojjettanii immishinii hir'istanii bal'ina bosonaa yoo dabaltanii. Immoo kaarboonii doolaara miiliyoona 40 isin irraa binna kan jedhu walii galtee qabna turre durumaan gaafa hojii kana jalqabu. So waggoota shanan darban kan hojii kana hojjechaa turre hojii hojjenne kanaan immoo bu'aa guddaa buufneera akka Oromiyaatti. Bosona gara hektaara 200,000 ol gara bulchiinsa uummataatti finneerraa hektaara immoo gara 900,000 ol immoo haaraa misoomsineerra. Kunisa piroojektii keenya qofaan hojjetame asitti hima. Sana duwwaa miti. Oromiyaa irratti immoo akkuma biyyaatti iyyuu inishiyeetivii adda addaatiin ashaaraa magariisaa dabalatee waan hundumtu hojjetamaa jira. Sun walitti qabameettidha. Egaa bu'aa inni buuse sun gara gurgurtaa kaarboniitti seena. Nuti akka sagantaa keenyaatti doolaara miiliyoona 40 baankii addunyaadhaaf gurguruudhaaf walii galteen akka biyyaatti mallattaa jira. Sun immoo eenyuuf hammam gahaa eenyu hammam argataa kan jedhus akka Oromiyaatti qopheessinee jirra. Garri harki caalu garuu doolaara miiliyoona 40 sana keessa harki gara 80 kan ta'u gara uummataatti kan deemu ta'a. Warra bosona sana eegaa kunuunsaa ture san isaaniif kan qoodamu ta'a jechuudha. Hayyee gurgurtaa kaarboonii irratti agarsiisoo jenne kaarboonii eenyutu gurguraa eenyutu immoo bitatameessa jedhutti qoballi isaanii ibsame. Egaa akka biyyaatti kaarboonii ammaatti kaarboonii gurguree jiru baalee fi sagantaa keenya duwwaadhaan amma gurguruuf dhe baaleen oreedii gara birri miiliyoona 400 ol kanatti gurguratee jira marsaa sadiidhaan nuti immoo doolaara miiliyoona 40 gurguruuf jenna kan gurguru mootummaadha. Aktuwaalii yaa'u mootummaa bakka Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaa fi baankii addunyaatti mallatteessan keenya gurgurtaa isaa jechuudha. Garuu faayidaan sun gara uummataatti deema. Kanaafi kan gurguru mootummaa federaalaa yookaan mootummaa naannooti kan gurguramuuf immoo yaa'u uummata sana bakka bu'ee mallatteesse waan ta'eef faayidaan isaa garuu gara caalu gara uummataatti kan deemu ta'a jechuudha. Hayyee baay'ee gaariidha. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin hordofaa jirtan qophii keenya anaa dhufuuti. Qophii keenya anaa dhufuu har'aatiin immoo akkuma argaa jirtan obbo Taayyee Dhugaasaa waliin turtii bareedaa taasisaati kan nuti jirru. Egaa turtii keenyaan yeroo bareedaa akkasin waliin dabarsaa jirtan abdiin keenya guutuudha. Agas yoo dhaabbannee dubbannee istiidiyoo immoo deemnee teenyee immoo irra caalaatti yoo dubbanne gaarii ta'u.
kabajam tota hordof tota kenya kopi kenya anafu oben ra asimbraga hajru aga kan sin hordofa ajirtanu duratti parkin tototti anafu botayeniga waay mo bosonan wal qabate waan jiru akasumas mo gurgurta carbonitin wal qabate waa murasa walin dubanne akasumas mo yaadan ledu bat sindevisne waay jollumas kasne mudanno simudacha tures kasne dawato ta kenya brangenye turre akam ture turtin kenya turtin kenya waay bareda ayega amma mo gara studio oven nitti devine tu kanu tijru studio oven nitti devine mo waan rafe dubachu daf jirra jachu dawato ta kenya kan dawacha jirtan ga kuma jenne qopi kenya na dufuti akasin wolin turtanin kabajani sinafera gajijiramni qillensa kum addunyaatu yu baaye addisata etu kanin jiru ega kana sababe fachudan immo biyonni jijirama qillensa kana furmata kataw fojile garagara hojjecha jiran ni jiru biyi kenya etiopiyan siga yaadamu micha ministeratin akuma beeknu ashara magari sakada biqiltuwon heddun abamaati kan san jiranu me kana kamitti laaltanisin gari kopi na shara magarisa dulla shara magarisa kabiyati sakana nuti sujita majiru rakko jijir makilensa ummata kana ummata dunya kana darara jiru kan baye falakenna rakko kana sini ka jeda meti ya dama qabatama anmo woggo talama sadandar bangana kesa toji won kara ashara magarisa kana nujita maturin jijir mu gudda fidaniran la farattu an argama jiru jechu hal bukka baye sirate jira hal kilensas baye mijete jira kana fala adunya kana taajira meti yanaka ogesatti ayye gara kula duatti carraumti biye kenya ga kuma makasa jiru bikiltuwan heddun yero yerotti abamaati kan san jiranu bikiltuwan abaman kun ammo kan arga jiru ga gurgurtaan kaarboonii biyya keenyaatti eegalameetu kan inni jiru kanaan wal qabatee carraan biyyi keenya gara fuula duraatti qabdu maaliin jennee kaasuu dandeenya. Amma baay'ee fooyya'aa adeemee jira. Kana dura duulaan hojjetamaa ture amma waggoota lamaan sadan darban kana warreen gaddaa keessumaa bara baranaa dabalate gara bifa ogummaatiin wal qabatee dhufeera. Jalqaba saayitiin bakka dhaabbii sanaan filama. Saayitiin sun filamee kaartaansaa ka'ee dalinee ta'ee namootillee irratti ijaaramanii. Bolleeroodhaan qophaa'ee akkaataa kanatti hojjetamaa jira. Kun immoo biqiltuun dhaabame sun akka inni lalisu baay'ee ogummaadhaan kan deeggarama waan ta'eef gara gurgurtaa kaarboonii itti isa deemnu sana baay'ee tumsa jechuudha. Gurgurtaa kaarboonii nuti bosona kaarboonii gurguruu kan dandeenyu yoo sadarkaa bosonaatti dhufedha. Bosona hiika bosona biyya kanaa yoo guutedha. Sana jechuun bosona jechuun maal jechuudha? Tokko hektaarisaa 0.5 yookaan hektaar walakkaa ta'uu qaba. Lammaffaa immoo kaanoppii kabariin isaallee parsantii 20 fi isaa ol ta'uu qaba. Dheerinni muka sanaas immoo meetira 2 ol ta'uu qaba. Sana bosona jennee akka biyyaattis hiika bosonaa kan guute gara gurgurtaa kaarboonitti seena jechuudha. So biqiltuun amma ashaaraa magariisaatiin waggoota 2-3 arfan dhaabaman kun waggaa shan ja'a booddee waggaa 10 booddee gara gurgurtaa kaarboonii kanaatti dhufa jechuudha. So gurgurtaan kaarboonii kanaaf immoo biyya keenyaaf carraa guddaadha. Amma akka Oromiyaatti fudhattee doolaara miiliyoona 40 walii galtee mallatteessinee jira mootummaan Itoophiyaa Oromiyaa bakka bu'ee jechaadha. So kun immoo uummata bosona kana eegaa kunuunsa aadaa isaatiin eegaa ture sana inseentiividha yookaan immoo bu'aa argata jechuudha. Achirraa bu'aan dhufu kun isaa namaaf qoodama. Akka amma Oromiyaatti yoo ilaalte doolaara miiliyoona 40 kana parsantiin 80 uummataaf uummata naannoo bosonaaf bosona naannoo bosonaa jiraatu sanaaf kennama. Parsantiin 20 immoo mootummaa naannoo fi mootummaa federaalaaf qoodama. So bosona kana eeguu misoomsuun kun carraa kana bal'isaa deema jechuudha. Amma isheen doolaara miiliyoona 40 kun baay'ee xinnoodha. Annatti gurgurree toonii kaarboon daayoksaayidii shaniyyuu hin guutu miiliyoona shanii toonii miiliyoona shanii hin guutu. So kun akka Oromiyaatti waa'ee xiqqoodha. Nuti immoo kanaa ol hojjennee akka biyyaattis akka naannoottis kanaa ol jenereet goonee gurgurtaa kaarboonii kana kanaa oliif hin qopheessina jenneeti akka naannootti hojjechaa jirra waan ta'eef carraa guddaadha. Bosonni akkuma Oromiyaatti uummanni Oromoo durdurii kaasee bosonni kunuunsa eegumsa addaa bosonaaf ni taasisa.
bosonni gaaqilleensa mijataatee naannoo tokkoof uumuu irra darbee hawwatamummaa ijaan arginetti gammannu irra darbee akkuma ammas hin kaasaa jirtanu gurgurtaa kaarbooniitiin illee galiin akka argamudha kan ka'aa jiru. Mee kun qonnaan bulaa biyya keenyaatiif maal fayyada jennee kaasuu dandeenya? Egaa bosonni actually jiruuf jireenyadha. Bosonni hin jiru taanaan qonni hin jiru, bishaan hin jiru, waa marti hin jiru. Bosonni jireenya waan hundaati. Sanarraan dabalataan inni gurgurtaan kaarboonii kun amma yoo argitee jijjiirama qilleensaa illee baay'ee fooyya'ee jira. Jijjiirama qilleensaa fooyya'ee jechuun immoo namni yerootiin qotatee arfaasaasaa midhaan facaasee yeroo galchatee jiruuf jireenya isaa ittiin jiraachuu danda'a. Bosonni jiru taanaan bokkaan hin jiru. Argitee yaa'u waggoota lamaan darban sadan darban kana biyyuma keenya keessatti hongeen baay'ee gara gammoojjii Baalee fi Boorana baay'ee dararaa ture. Amma garuu haalli mijatee bokkaan baay'ee roobe isaanillee jireenya gaariitti jiraachaa jiru. So bosonni hundee kan hundumaati. Sanarra darbeetidha gamma uummata keenyaaf qotee bulaaf gurgurtaa kaarboonii kanatti gaafa seennu inseentiivii yookaan bu'aa dabalataa isa jiruuf jireenya isaanii fooyyeffatu irraa kanan bu'aa dabalataatiin gara daldala kaarboonii kana keessatti seenna jechuudha. Kun immoo qotee bulaa duwwaafu miti. Akkuma biyyaattiyyuu doolaaraan gurgurama kaarboonii kun. Doolaara biyyuma keessa gashuudhaaf iyyuu akka biyyaattiyyuu hojii guddaa abdii guddaa ta'a. Bosona gurguru waan baafnu hin qabnu. Bosona inuma eegnee isuma kunuunsine kanaafidha. Gurgurtaa kaarboonii biyyooti badhaadhanii jiran nurraa biturraa kan hafe baasiitti baasnu illee hin qabnu. So bosona eeguu kunuunsuun kaarboonii irraa gurguranii daldala guddaa keessa galuu ta'uu danda'a jechuudha fuulduratti biyya keenyaaf. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan qophii keenya Anaa Dhufuuti. Qophii keenya Anaa Dhufuutiin immoo keessummaa gooneerra istiidiyootti affeerranne yeroo gaarii ta'e kan nuti waliin dabarsaa jirru durattis paarkiin Xooxxootti kan waliin turre obbo Taayyee Dhugaasaan egaa qindeessaa sagantaa Reed Planeetii egaa isaan hojii guddaati kan isaan hojjechaa jiranu isaan immoo hojii irratti nama akkamiiti kan jedhuun egaa walqabatee namoonni isaan waliin hojiidhaan wal beekan waan baay'eedha kan isaan nuu kaasanii. Isaan waayiloota waayee keessan dubbatan qopheeffanneetu kan nuti jirru. Isaaniin isin biraan ga'uuf jirra. Obbo Zawdeedha jalqaba irratti kan nuti dhaggeeffannee deebinu. Obbo Zawdee waan isaan jedhan dhaggeeffanna. Obbo Taayyeen hojii isaa irratti waan itti kenname sana galmaan ga'uudhaaf hirriiban qabu. Galmaanis hin ga'amu akkuma carraa ta'e. Jajjabinas hin qabu yoo agarta. Jajjabinuma saniinuu natti fakkaata. Waajjira kama yoo deeme abbaa aangoo qabu hunda bira yoo deeme amansiise. Dhimma isaa fixee hojii sana nama galmaan ga'u nama amantaadhaan hojii isaa hojjetu jechuudha. Gama biraatiin gama hawaasummaatiinis yoo laalle nama hundaaf Taayyeen qixxuma jechuudha. Akkuma hojii isaa irratti amanamaa ta'ee hojii isaa galmaan ga'atu namaan immoo walta'iinsa isaa baay'ee kan namatti toluu fi waan jechuu danda'u olitti kan ibsamuu danda'u jechuu nan danda'a. Kaarboonii kana argachuudhaaf gatii kana argachuudhaaf hojjetan hojii misooma bosonaati. Hojii misooma bosonaa sana amma egzeet godhanii baaniiru eenyutu fudhatee abbummaadhaan hojjeta kan jedhuudha. Gama biraatiin dhaabbanni bosonaa bineensa bosona Oromiyaa riilii ashaaraa magariisaa keessatti abbaadha jechuu dandeenya. Maaliif sanyiin nu biraayi, maddi sanyii nu biraayi, biqiltuun nu biraa mileenaniin hin kennina. Ammallee sanyii kuntaala 30 ol qabna. Kana nurraa fuudhanii isaan immoo raabsanii akka itti fufanii kan jedhu ergaa kiyya dabarfachuun barbaada jechuudha. Waan isaan jedhan irratti maal jettu? Egaa yaa akkuma isaan jedhani kanaan dura waggoota shanan darbanii sagantaa Oromiyaa Forested Landscape yookaan Oromiyaa Red Plus kan jedhu irratti hojjechaa turre waggaa inni waggaa shanan hojjenne kun immoo xumurameera sana irratti. Amma gara emission reduction purchase agreement yookaan immoo gara gurgurtaa kaarboniitti seenaa jirra akkuma silasii kaase mootummaan Itoophiyaa baankii addunyaa wajjin. Doolaara gurgurtaa doolaara miiliyoona 40 mallatteessee jira. Kun immoo waggoota shanan dhufaniif amma 2029 akka lakkoofsa faranjiitti akkasitti itti fufa. Kan egziit istiraateejii isaan nu gaafatan kan sagantaa keenya duwwaa yookaan immoo abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa duwwaa mitan hojii kana galmaan ga'u. Stakeholderoota yookaan qooda fudhattooti jiru. Akkuma inni jedhe dhaabbati bosonaa jira, abbaan taayitaa jira, qonnaan jira, lafti jira. Warri kun hojii kan abbummaadhaan hojjetaniiti. Isaan kana dabalatee inishiyeetivoota adda addaa warri mootummaas miti mootummaas kan Oromiyaa keessatti hojjetan hojii kana nutumsu jechuudha. Gurgurtaa kaarboonidhaaf kan nuti hojjennu kan
hojiin isaan hojjetan galtee nuu ta'a jechuudha. So isa isaan hojjetan kana nuti immoo gara ganzabaatti yookaan immoo gara maallaqaatti finne gurgurtaa kaarboniidhaaf dolaara miila 40 lakkeessine. Kana caalaa immoo akkuma asii lasitti hime toonii miiliyoona 23 ol qopheessineeti gabaaf dhiyeessina jenneeti hojjechaa jirra. Kun immoo amma nuti toonii tokko dolaara 9 gurgurre. Kana jechuun immoo gabaan kaarboonii akka addunyaatti ol ka'aa adeemaa jira. Gabaas qaba waan ta'eef toonii miiliyoona 23 kaarboonii daayoksaayidii 23 kana jenereeti goone yookaan immoo bosona keessaa yoo xuuxne kunis afaramee qaama 3ffaatiin mirkanaa'ee gabaaf yoo dhiyeessine adeemaan biyya keenya addunyaa naannoo Oromiyaaf duwwaa osoo hin ta'in akka biyyaatti iyyuu galii guddaan argama jedhameeti eegna waan ta'eef akkasii akkaataa kanaatiin hojjechaa jira. Ayyee sababuma hojiitiin walitti dhuftanii namoonni obbo Taayyeen hojii irratti nama akkasiiti jedhanii waa'ee cimina keessanii dubbatan keessaa obbo Lammaa Kitilaanis isaan tokkodha. Isaanis immoo waa'ee keessan waa'ee walitti dhufeenyaa hariiroo isin gidduu jiru akkasumas immoo hojii irratti isin nama akkamii akkasin taatan haala amma daawwachuuf jirroonidha kan isaan ibsanii. Kan isaanii immoo dhaggeeffanna. Taayyee faana yeroo dheeraaf ol beekna. Olmusta waggaa 30 ol jechaadha hojii irratti. Kanaaf egaa wal beekumsi keenya yeroo dheeraadha jechuudha. Olmusta waggaa 30 jechuun salphaa miti. Kana keessatti Taayyee faana hojiitiinis wal faana turre. Akka hoogganaa isaattis immoo hoogganaan hin ture. Olmusta waggaa 5 jechaadha. Sana keessatti Taayyeen hojjetaa ogummaa isaa irratti hojjetaa cimaadha. Keessumaayyuu hojii bosonaa irratti maal akka hojjetu beeka. Ispeeshaalii naannoo bosonni hojjetamuu qabutti karoora sirriitti baafatee nama hojjetudha. Irra caalaa Taayyeen waliigaltee inni uummata wajjin qabu waan jiru amansiisuu irratti dhugaa irratti hundaa'e waan amansiise sanammoo hojjechuu irratti gaheen ni qabu olaanaadha. Kanaaf bakka ture sanatti akka dhaabbata bosonaa bineensa bosonaattis bara 2000 yoggaa hundeeffamu dhaabbanni bosonaa bineensa bosonaa naannoo distiriktii Horroo Gudurraatti hoogganaa ta'ee yeroo dheeraaf hojjeteera. Yeroo sanatti egaa yoggaa hojii kana keessa ture bosona misoomsuu keessatti. Hojii kallattii dhaabbatni bosonaa bineensa bosonaa ilaallatu hundumaayyuu sirriitti nama hojjetudha. Hojii isaa irratti xiyyeeffatee nama halkan guyyaa bokkaa rakkoo itoo hin jedhiin bu'aa bahii guddaa keessa darbee nama hojjechaa turedha. Amma dhaabbata bosonaa erga gadi lakkisee gara reed pilaasiitti deemeera. Inni carraasa bal'iseeraafi duraan lixa wallakkaa keessa bakka jiru hundumaayyuu olmoosti gara weestii kanarratti iddoo hundumaa irratti iyyuu hojjeteera. Amma immoo naannoo Oromiyaa irratti reed pilaas irratti hojii guddaa hojjetaa jechaadha. Amma akka naannoo keenyatti iddoo hundumaa iyyuu gahee ispeeshaalii hoot ispoot eeriyaa iddootti jedhamutti hojiiwwan achirratti karoorfaman sana raawwachuu irratti gaheensa olaanaadha. Namoota qindeessee hojjechiisuu irratti hojjetaa isa jala jiru handilii gochuu irratti kana irratti hojii inni hojjetu baay'ee guddaadha. Amma akka naannoottis wanta hojjetamuuf iddoo hundumaatti iyyuu godinaalee hundumaa irratti iyyuu hojii inni ba'aa jiru baay'ee wanta gaariidha. Nama faana walii gala namni illee xinnoo yootti darbata illee danda'ee qabatee nama darbuu danda'udha. Qaamni isaa akka guddaa ta'e sana miti hoggaa hojjetu bu'aa bahii gadi. Lixee nama hojjetu amma yoggaa argamu baay'ee waan garuu haalattiin approochii godhu haalattiin hojjechuu namatti siqee amansiisu riilii baay'ee namatti tola wanta ta'eefi Taayyee kana caalaa wanta dubbachuu danda'u baay'eetu jira garuu baay'ee walumaa galatti hojii isaa irratti nama cimaadha isa jedhu ilaala. Ayyee egaa haala kanaanidha waayiloonni hojii keessanii kan isaanis isin ibsanu. Mee muuxannoon biyyoota alaa gurgurtaa kaarboonii kanaa irratti maal fakkaata? Gaariidha. Egaa akka sagantaa ISFL'tti biyyoota 5 akka addunyaatti hojii kana hojjechaa jiru. Biyyoota 5 kana keessa Indooneeziyaa, Meksikoo, Itoophiyaa fi biyyoota 2 hafanis jiranii isaan kun
hoji kana hojjechaa jiru. Biyyoota shanan kana keessa ahead ani dursee hoji kana deemaa jiru Itoophiyaadha. Yeroo darbellee hoji keenya yeroo COP27 irratti hoji kana hoji nuti hojjechaa jirru muuxannoo keenya isaaniif qoonne turre. Oromiyaan maal hojjettee jirti, eessa geenyeerraa kan jedhu. Maaliif nuti dursinee amma gurgurtaa kaarboonii irra geenyeerra. Isaan ganaa muuxannoo nurraa hojjechaa jiru. Garuu biyyoota shanan kun hojii kana cimnaan hojii kana irratti hojjechaa jiru. Aktuaalii kana keessaan keenyaan xinnoo adda godhu akka naannootti hojjennan jurisdikshinaal jedhamna. Deekaanii piroojektii ciccitaadhaan immoo akka xixinnoodhaan hojjechaa jiru. Garuu kan Oromiyaa kun jurisdikshinaal yookaan immoo akka naannootti waan ta'eef xinnoo adda godha isaan kaanirra. Kunuunsumti bosonaa gara fuula duraatti inni biyya keenya keessa jirus ta'e akkuma biyyaatti inni jiru akkuma naannoo Oromiyaattis ta'e akka biyyaatti haala kamiin itti deemuu qaba jettu isin? Amma baay'ee bareedaadha. Amma haala amma hojii Oromiyaa keessatti kunuunsi bosonaa dhaabbiin bosonaa hojjetamaa jiru baay'ee kan nama jajjabeessudha. Keessumaa hojii ashaaraa magariisaatiin wal qabatee waggoota lamaan sadan darbaniin as bifa ogummaatiin deeggarameetiin hojjetamaa jira. Kunimmoo misooma bosonaatiif bosonni sun akka lalisuudhaaf parsantii guddaan akka inni qabatuudhaaf deeggarsa guddaa godha. Amma fakkeenyaaf akka piroojektii keenyaatti yoo ilaalte waan nuti hojjennu hundumtuu abbaan fe'ee dhaqee lafa sanarratti ilaaluu danda'a. Dura uummata mariisiftaa uummata sun lafa kanarratti kanan hojjechuun barbaada jedhee fedhii isaa sitti hima. Sana walii galtee mallatteessa ofii isaan ijaaramaa sanaan booda lafti sun daanga'a. Daanga'eeti sheep faayidinsaa karaa isaanis hojjetamee sartifikeetiitti fudhata. Sanaan booda maal goona biqiltuu oomishneeti hamma qe'ee sanaatti geessinaaf jechuudha. Sanaan booda isaantu dhaabbatee boolla isaantu qotataa, isaantu dhaabbataa, isaantu itti keella'ee, isaantu eeggataa. Kuni hankooti, biqiltuun kun hankooti gaafa inni ga'e bu'aa kanarraan argadha kan jedhu abdii akkasiitiin hojjeta jechuudha. So waan nuti hojjenne kun fakkeenyaaf kan lafarratti argamu nu duwwaatu hin ta'in. Warumti doonarooti nu deeggaranillee biyya isaanii ta'anii arguu danda'u. Hektaara nutti misoomsirgan hektaara 1,900 ol dhaabbii biqiltuu hektaara 200 ol immoo uummata irratti ijaarree bosona bulchaa jirru kan achi ta'anii ilaaluu danda'u. Dhaqanis lafa irrattis ilaalaniiru. Kun immoo kan nama jajjabeessudha gara fuulduraatti. Bosona dhaabanii biraa galu otoo hin ta'in dhaabanii kunuunsanii tokko bosona sanarraayyuu bu'aa battalaa argatu gaafa inni ga'e gurguranii. Bu'aa irraa argatu. Lammaffaa immoo jijjiirama qilleensaa kana sanarraallee faayidaa guddaa argatu. Sadaffaa immoo inseentiivii kaarboonii gurgurtaa kanarraa faayidaa guddaa waan argataniif biyya keenyaaf gara fuulduraatti waa'ee misooma bosonaa kun abdii guddaadha jedhataniin yaada. Hayyee isin egaa misooma bosonaa irratti waggaa dheeraa hojjettaniitu kan isin jirtanu. Akka dhaabbataattis egaa mukkeen hedduu dhaabdanii akka isin jirtanu tilmaamuun nama dhibu. Isin garuu akka nama dhuunfaatti mee. Muka agamna akka dhaabdan hin beektu akkasitti? Sirriitti hin beeku. Tokkoffaa wagga waggaatiinis waa dhaabnu kana dhaqneen dhaabna qotee bulaa wajjiniin hin dhaabnu. Isuma barana ashaaraa magariisaa yeroo darbe guyyaa tokkotti 1,500,000 dhaabame san ani biqiltuu 50 dhaabe fiiku. Dhugumadha kuni akka sektora keenyaatti namni hundumtuu nama hundumaaf kenname 50 akka dhaabnu jedhaman illee akkasuma dhaabeen isuma dheengaddaayu garuu. Isuma kana dura hojjenneyyuu iddeen dhaabe bakka hin dhaabe mul'achuu danda'u isa qe'ee keenyaa otoo hin ta'in isuma uummata wajjin hojjenneyyuu natti tola biqiltuu dhaabanis. Namoonni nu ilaalaa jiranis jiru yeroon isaa immoo yeroo biqiltuun itti dhaabamuudha gannadhas waan ta'eef mee maal jettu kanarratti? Egaa yaa'u kun biqiltuu dhaabuun amala akka nutti hin taane amala otoo hin ta'in amaleeffannee otoo hin ta'in biqiltuu kana dhaabeen kanaan hin ga'a jennee karoorfannee karooraan kan hojjetamuu qabu waan ta'eef gara fuulduraattis kanuma bifa kanaan itti fufe. Biyya keenya gara bosonummaa ishee duriitti gara parsantii naannoo parsantii 40 turre dur amma gara parsantii 20 hin siqne. Kanaafi uwwisa bosona biyya keenyaa daballee jiruuf jireenya uummata naannoo keenyaa illee akka fooyyessinuuf namni hundumtuu gahee mataasaa ba'ee ciccee itti hojjettu akka qabuun dhaamsa dabarsa. Bosonarraa gurgurtaan kaarboonii ni argamaa jennee jirra. Muka kamirraayyuu gurgurtaan kaarboonii argamuu danda'a? Mukti kamiyyuu. Kaarboonii of keessatti qaba. Addunyaa kanarraa kaarboonii yookaan kaarboon daayioksaayidii ofitti xuuxee oksijiinii immoo kan gallakkisu warshaan oksijiinii giriin pilaant yookaan immoo warra magariisa kana kan jennudha. Magariisa kan ta'e kamiyyuu kaarboonii of keessaa qaba. Garuu
كاربوني بربرسي قبو في كاربوني هيتون قبو يو كان مو كاربوني بوش نزي ورغ ورغ تترنو هم قبو والكتا يمتي أكو مكتسا قدا تي كاربوني نفكي ستقبو تلي قدا سو بوسوني نتمك أمنو بوسونا بلا يو كان بوسونا تطوكا كاميرا يو أدتا يو تي كاربوني نفكي ستقبو تلي قدا كان في مكتكا ميو كاربوني قبا مكتي كم يومو كربون غرغرتا كم بو كربوني كله كيسات تينام متى ما هم ديفينيشنيو فورستي سيلا سيتي مثلاً كانغوت كم يو غرغرتا كربوني كله كيسات تينام متى ما مالين مو سفرة ما سفرتون سام مالين نبي كربوني لأن تين سفرة وتون أوف كربون داي أكسيد جرا كوني نتام فكينيا ف أوجي سوتا كنا راتو جدا كامل لابرا لابرا توري كنا راتو جدا موس كامل لا سوفست كتير كان تا كان تين سفرة مو سفرة مي مو كان التينغ بافهم MRV measuring reporting and verification انجرام ديبارتمنت كان قبنا كوني سفرامي تون اوف كربون داي اوكسايد ايكوالنت ان غباف ايات توني ان سفر هيي دمرتي وان جتن يو قباتن دمرتي وان انجرو يا سغنتا كان رتن افيرو كسنف غودا سينغلتي فدا اومتي كينيس وري سغنتا كان الالن بوسون جروف جرينيا Kenya ta usawate hoji bosona ratti wo misome yo bobbae misome be Kenya guddate bada ina hawade mu hawaji rukanalle ittinga u wandendenyuf bosonni wan hundendu Kenya ta usawate akka hoji bosona kanaratti wogga wogga dano tonten ittifufinsa isada abelle dabe bira galu tonten kunun se esage jere kan wordofuf kanuji kanaratti bobbo dam sande barsa هاي كودا غلطوما غلطوما سنيل كبجنتو تا داوتو تا كينيا قبي كينيا انا دفو حراتي نيكا كي سوما غوني استوديو تكنا فيرن نيجرو اوبو تايي دوغاسا ابا تايتا ايغوم سانانو اورومياتي قنديسا ريد بلانيتي ايغاسان وان جابانو كاسنيت كون سانجرانو كي ساتو غورغورتا كاربوني في اكاسوماس مو بوسونو ما بي كينيا كي ساجو حالين تتيكونو مفاتشو قبنو مالكات ايغا غما اوغوماتين وان جرو نو كاسانيت كون سان جرو نو كوبي كينيا انا دفو تين كي سوما غوني راسن بران غينيت كون تجرو توربني مو هيرو ولت دي بينو كي سوما براتين دي بيني كان ولرغينو تا وانو داو تشان ولين تورتني فكلن كينيا غودا لا داو تو تا كينيا كوبي لي اوبين كنين افن داو داسن جننا بكجرتنو تيرو غاري